Allahu Akbar. Allahu Akbar. ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت مرحبا يا خير داعي طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي أيها المبعوث فينا المطاع جئت بالأمر المطاع مرحبا يا خير داعي طلع البدر علينا ما دعا لله داعي وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي مرحبا يا خير داعي طلع البدر علينا من ثنية الوداع ثنية الوداع مرحبا يا خير داعي المبعوث فينا المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي مرحبا يا خير داعي مرحبا يا خير داعي طلع البدر علينا الوداع طلع البدر علينا من ثنية الوداع طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي ما دعا لله داعي طلع البدر علينا ما دعا لله داعي الله أكبر الله أكبر تكبير الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر gammachuun kanaa olii hin jiru. Allahu Akbar, Allahu Akbar. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Dhiifamaa wajjin warreen dhaabattan kaameraaf illee waraabbaaf hin tolu waan ta'eef kaadimmanii ala nam tokkollee dhaabatu isin hin hayyamnu. Ka teessoon isin hanqatellee ufumarra teettan. Baarakallahu fiikum inshaallah. Ammaa fi abbootii biyya kanaa kan ta'an sheekhan keessaa Sheekh Ismaa'ilii fi Sheekh Qaasim gara madarakii as nuu baatan. Allahu Akbar. Turuun malee itti daddaftanii sa'aat itti fayyadamnee sagantaa keenya bannee bifa ajaa'ibaatiin gaggeeffatuu barbaanna waan ta'eef Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Ismaa'ilii fi Sheekh Qaasim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Achumaan Sheekh Jamaalillee itti nu aantan. Allahu Akbar. Imaamni masjida. وبالتالي من يبدأ برنامجنا بالدعاء أبو هذه القرية كما أخبرنا البعض حاج. Daddafoo galchuu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Egaa ka sagantaa keenna eega Qur'aanaan eegalle ka itti nuu aanee manguddoo keessaa jal nuu qabu abbaa du'aa'iidhaan jal nuu qabu afaan lamaa du'aa'ii nuu kadhatan abbaa ganda kanaa umriinillee akkasuma kan ummanni biyya kanaallee isaan kabajan waa hundaanuu Abuu haadihil qarya Haaji Daddafoo Galchuu takbiiraadhaan isaan simannaa baga dhuftan nuun haa jedhanii keessummoota keenna kanaan Allaahu Akbar! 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 Allahu Akbar. Egaa kaa isaan taa'anii tumaan du'aa'ii nuu godhani. Egaa kaa du'aa'ii nuu haa godhaniin afaan lamaa akka Rabbi sagantaa keenya kana hin fashaleessine akka Rabbi sagantaa keenya kana akka yaannetti galmaan nuu ga'utti ammaaf manguddotti deebiseera. Gadi hin qoy. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Rabbii keenya kadhannaa gammachuu tana gammachuu nu haa godhu. Waan nu hunye kana Rabbi nu haa argu. Rabbi nu haa gargaaru. Gadi siksi. Rabbi nutti haa tolu. Rabbi nutti haa tolu. Diinii keenya Rabbi oliin haa deemu. Diinii keenya Rabbi oliin haa deemu. Waan diinii keenyaan tolle Rabbi nurraa haa qabu. Waan diinii keenyaan tolle Rabbi nurraa haa qabu. Kan nurraa daddaaqee olii gadi deebi'ellee Rabbi nu haa deebisu. Yaa Rabbi nu deebisi. Yaa Rabbi nu deebisi. Hamilee tana guutuu Rabbi nu haa godhu. Ijoollee teenya Rabbi diinitti nu haa guddisu. Ijoollee teenya diinitti Rabbi nu Siksi xiqqoo. Siksi gadhee. Ee baqa. Akkasi qabbaqadha. Ee akkuma jenne san Rabbi nutti haa goru. Rabbi nutti haa goru. Rabbi nutti haa tolu. Rabbi nutti haa tolu. Aqiidaa teenya tana Rabbi ol nu haa fuudhu. Yaa Rabbi nu gargaari. Yaa Rabbi nu gargaari. Yaa Rabbi nu gargaari. Diinii keenya kana tabba nuu baasi. Yaa Rabbi diinii keenya kana tabba nuu baasi. An ammallee wanni jedhu diinii keenya abbaa biraatiin nu toowwata. Rabbii keenya kadhanne abbaa banii teenya toowwatu diinii keenya nu toowwatu Rabbi diinii keenya godhu. Diinii keenya godhu nama jala nu hin bulchin. Rabbii keenya si kadhanne hin dandeetta diinii keenya ol qabii nama jalaa ol nu baas. Yaa Rabbi nama jalaa ol nu baas. Yaa Rabbi banii jalaa ol nu baas. Yaa Rabbi nu guddis. Guddina kana urgeen nu gahi. Guddina kana urgeen nu gahi. Warra waa kana nu huje sheeka waa kana daraaraa kana funtaa kana nu murellee Rabbi nu guddis. Rabbi nu guddis. Rabbi nu guddis. Rabbi nu guddis. Sheeka keenya nu keessatti furdis. Sheeka keenya nu keessa qananiis. Sheeka keenya nu keessa gabbis. Yaa Rabbi gabbis. Yaa Rabbi gabbis. Allahumma salli. Maashaa Allah manguddoo keenya namni qabdanii achitti nuu deebistan namni isaan fiddan egaa kaa Rabbi umrii isaanii haa dheeressu khayru nnaasi maa amaluhu wa kadhaalika sharru nnaasi man xaala umruhu wa sayyi'u amaluhu caalaan namaa nama umriin isaa isa dheerate dalaggaa kheyrii biraa qabaate jedhanii akkasuma hamaan namaa nama umriin isaa isa dheerate dalaggaa sharrii qabaate jedhanii manguddoo keenya umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu wabittaalii kanatti kan nu aanu Asheekh Amaan Tashitee imaama masjida kanaa kan ta'an Sheekh Amaanaa Tashitee egaa kaa keessummoota keenya kana kan biyya garagaraa irraa dhufan akkasuma biyyoota alaabaa irraa dhufan kanaan baga dhuftanii akka nuun jedhan egaa kaa takbiiraan isaan simannaa Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar egaa kaa amma isaanitti deebiseera sagantaa. Bismillah, salatu wassalam ala Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jalqaba Rabbi keenya faarfannaa. Rabbi iddoo garagaraatti walitti nu qabee, Rabbi ammallee Islaamummaa nuu kennee, Islaamummaa beekamtuu, Islaamummaa shakkii hin qabne Rabbi nuu kennee, isii tanatti galatoonfanna. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Rabbi ammallee fayyaa nuu kennee, beekumsa nuu kennee, beekumsa keessa beekumsa Islaamummaa tana nuu kenne. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ammallee waan asii wal geenyeef kana Rabbi nurraa haa jaalatu. Rabbi nurraa haa jaalatu. Rabbi nurraa haa jaalatu. Ammallee ustaaza keenna, ustaaza Shee Amaan Kadir, ka ammallee Qur'aana kana ifaa baasanii, ka ammallee dachiin tun Qur'aanaan bareeddi jedhanii Rabbiin keenya nuu dubbate, wa ashraqati binuuri rabbihaa, ka ammallee dachiin tun Qur'aana kanaan iftu Rabbii nuu godhee, isii tana nuu barsiisee, nama haganaa kana guyyaa har'aa kana sababaa saniif walitti nuu qabee, ammallee deebineetiin Rabbiin ammallee yaada muraada isaanii Rabbi nuu haa gahu. Amiin. Aamiin. Amiin. Sababaan ammooyyuu jalqabni isaanii yaada muraada isaanii Rabbi nuu haa gahu. Rabbi galmaan nuu haa gahu. Itti aansee jamaa kanallee ka isaan ammallee fahamii isaan irraa barataniitiin hin jedhan, warra ammallee ilmii guddaa, warra karaa deebi'uu miti, warra ammallee bakka gaheetiniin kayrii ammallee kayrii dubbatee Qur'aana baratee barsiisu Rabbi haa taasisu. Rabbi haa taasisu. Rabbi haa taasisu. Rabbi haa taasisu. Aalimul allaamaa Rabbi nuu haa taasisu. Rabbi nuu haa taasisu. Warra ammallee dhufeetiniin jedhe kana yaada muraada isaanii Rabbi nuu haa gahu. Warra ammallee nullee keessummaa kana kabajaan eegee keessummaa kana nagahaan ofirraa galchu Rabbi nuu haa taasisu. Rabbi nuu haa taasisu. Rabbi nuu haa taasisu. Ammas du'aayii kabajaa ayyaa bada du'aayii guddaafillee anillee daawaa guddaa osoo hin taane haganumaa dubbanna jechuu fi assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Alaikum. አትነካም ነበር። بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيد خلقه وصفوة رسله، ومن نهج نهجه وترسم أثره فكان من أفضل جنده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤال: ما هو المخرج؟ جواب: المخرج لغة موضع خروج الحرف، واصطلاحا محل خروج الحرف وتمييزه عن غيره. سؤال: كم عدد الحروف الهجائية التي يتألف منها الكلام؟ جواب: 28 حرفا من الهمزة إلى الياء. سؤال: كم عدد مخارج الحروف؟ جواب: مخارج الحروف 17 مخرجا على القول المختار. سؤال: ما الشاهد على ذلك؟ جواب: الشاهد قول ابن الجزري. سؤال: ما هو المخرج؟ جواب: المخرج لغة موضع خروج الحرف، واصطلاحا محل خروج الحرف وتمييزه عن غيره. سؤال: كم عدد الحروف الهجائية التي يتألف منها الكلام؟ جواب: 28 حرفا من الهمزة إلى الياء. سؤال: كم عدد مخارج الحروف؟ جواب: مخارج الحروف 17 مخرجا على القول المختار. سؤال: ما الشاهد على ذلك؟ جواب: الشاهد قول ابن الجزري: مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختير، فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأكثر الهمز هاء، ثم لوسطه فعين هاء، أدناه غين تاء والكاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم شين يا، والداد من آفته إذ وليا، والنون من طرفه تحت جعل، والراء دانه لظهر أدخل، والتاء والدال والتاء من هو من عليا الثنايا، والصفير مستكن من طرفيهما ومن بطن الشفا، فالفاء مع طرف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وقلنا ثم مخرجها الكيشوم، وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، أبياته رد بدا لذنها، تاركها بشرى لمن يتقنها، ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمد، والآل والأصحاب وكل تابع وكل قارئ وكل سامع. صدق الله العظيم. ما شاء الله. الله أكبر. قولوا ما شاء الله. ما شاء الله. ربها. خصنا بتعليم القرآن العظيم، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه المجودين للكتاب المبين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هداية المستفيد في أحكام التجويد. سؤال: ما حقيقة التجويد لغة واصطلاحا؟ جواب: التجويد لغة الإتيان بالجيد، واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه من الصفات والمدود وغير ذلك كالتركيك والتفكيم ونحوهما. سؤال: ما غاية علم التجويد؟ جواب: غايته بلوغ النهاية في إتقان لفظ القرآن على ما تلقي من الحضرة النبوية الأفصحية، وقيل غايته صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله تعالى. سؤال: ما حكم الشارع في علم التجويد؟ جواب: التجويد لا خلاف في أنه فرض كفاية، والعمل به فرض عين على كل مسلم ومسلمة من المكلفين. سؤال: ما حقيقة التجويد لغة واصطلاحا؟ جواب: التجويد لغة الاتيان بالجيد، واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه من الصفات والمدود وغير ذلك كالترقيق والتفكيم ونحوهما. سؤال: ما غاية علم التجويد؟ جواب: غايته بلوغ النهاية في إتقان لفظ القرآن على ما تلقي من الحضرة النبوية الأفصحية، وقيل غايته صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله تعالى. سؤال: ما حكم الشارع في علم التجويد؟ جواب: التجويد لا خلاف في أنه فرض كفاية، والأمل به فرض عين على كل مسلم ومسلمة من المكلفين. رفدة. بسم الله الرحمن الرحيم. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يسهل القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا إله التلاوة وزنة الأداء والقراءة، وهو إيطاء الحروف حقها بصفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلفا باللفظ والنطق بلا تعصفا، وليس بينه وبين تركه إلا ريادة امرئ بفكه. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. ربي قال نوها جيسو ربي نوها قدسو. إتان سوران جمع مكيسة. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤال: لماذا أنزل الله القرآن؟ جواب: أنزل الله القرآن للعمل به. قال الله تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. وقال صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين تمسكوا بها. سؤال: ما حكم العمل بالحديث الصحيح؟ جواب: العمل بالحديث الصحيح واجب لقوله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها. سؤال: هل نستغني بالقرآن عن الحديث؟ جواب: لا نستغني بالقرآن عن الحديث. قال الله تعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا وإني أوتيت القرآن ومثله معه. سؤال: هل نقدم قولا على قول الله ورسوله؟ جواب: لا نقدم قولا على قول الله ورسوله، لقوله تعالى: وما آتاكم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. سؤال: ماذا نفعل إذا اختلفنا؟ جواب: نعود إلى الكتاب والسنة الصحيح. قال الله تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وقال صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، تمسكوا بها. سؤال: كيف نحب الله ورسوله؟ جواب: نحبهما بطاعتهما واتباع أوامرهما. قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله العظيم. ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وبالتالي حبيب مرقى مع زملائه فليتفضلوا مشكورا ومأجورا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أكن الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Kunniin warri madarakii gubbatti ol yaa'aaru kunniin akka hin daganne warra eebbaati. بسم الله الرحمن الرحيم. إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وربنا له الحياة الخاملة لكل أوصاف الكمال كاملة، ولم تزل تلك الحياة لازمة لذاته سبحانه أي داعمة، فلم يزل رب الورى موجودا وبالحياة لم يزل مشهودا، فليس بعد موت أو صفات أطر خطاه صفة الحياة، كذلك الحياة لا تفارقه، فالموت جل الله لا يلاحقه، والموت لا يموت أبدا، والموت لا يترك منا أحدا، فالموت نفس الموت سوف يقبه، والله يبقى وحده ويسبح، سبحانه من أول وآخر، سبحانه من باطن وظاهر. صدق الله العظيم. ما شاء الله. قولوا ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر. الصلاة والسلام على أفضل رسله وخاتم أنبيائه محمد الصادق الأمين المبعوث في أحمد الأصفر أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسماؤه الشريفة عبيدة منيفة، قد جاء في القرآن عن الإله اسمان أشهرها محمد وجاء أيضا أحمد وجاء في الصحاح العاشر والماهي والعاقب المكفى لما مضى نستكفى ومولد الرسول وافق عام الفيل في مكة المكرمة في أسرة معظمة هو ابن عبد الله القرشي ذي الجاه جده عبد المطلب ذو حسب وذو نسب آمنة أم النبي وبنت وهب النسب تكفلت بنشأتي من بعد موت والدي وما ندمت من شر من أحببت المصطفى المختار صدق الله العظيم. ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Egaa sagantaan kun wanni isin qopheeffameef dhiifama warroonni hawwata achumaa waan jettan jedha maqaa isaaniitiin walitti qabaa malee xiqqoo nuuf hin ta'u. Ulamaa'atu nu keessa jira hin barbaachisu akka nama diirreef qabataaru ta'uun hin tahu achumatti insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dachaa nam tokkollee isin hayyamamu dhiirarra dhufuu hin barbaachisu. Bakkuma tokko walitti qabaa fi maqaa isaaniitiin insha Allah. Ammaan sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Walaloo takkatti tan qophoofte wayiitu jira. Muraad Abdallah falyatafaddal mashkuura. Rasuulli Rabbii dubbataa jecha. Hadiisaan namoonni sallallahu alaihi wasallam yemma yoo ቁርአነ ቀራይ ሀፋዞ መናከት ወይም ደግሞ ኢለት ቅያመ በሪ መገኑ ማየኑስ ቴሱ ቀራይ ቁርአነ ቀረኡ ጀመሪ ኪ ደረጀት ፎቂ አለ ፉልቶንቲች መጨረሻ ቁርአና ጦፍ ወይም ደግሞ ኪአቲ ሀፋዞንቲ ቁርአን ኡረኔ ቤቾኒቲ ኡሪታንቲ ቀራን ኢሱ ቀራአኔን ፎቂ አለ ሊፍት የኖሪቺዮ መንቹኩ ቁርአን ኢሴ ሊፍቱ ኢሃኖስ ሎካ መረማኖባ ጨነቀመኖባ ሆገኖባ ኩን ቁርአኑ ኩን ቅያማ በሪያ ላንኪ ደረጃ ሀዲሳንቴስ ፎቂ አለ ፉሸኖ መጨረሻ ደረጃ ኦፎንቲ ቤቾን ኡር የኖስ የኖ amma maal jedhanii nama qur'aana kana hujii godhate caalaa hujii ta'uu qur'aanni kun waan dalagan keessaa caalaa ta'uu namni isa barsiise caalaa namaa ta'uu yoo dubbatu rasuulli maal jedha khayrukum man ta'allama alqur'aana wa 'allamahu irra caalaan keessan namni nama hunda caalu namni nama hunda taru nama qur'aana kana qara'ee qaraasisee jedha rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Namni qur'aana qara'uun sadarkaan isaa guddaa qaraasisuun illee sadarkaan isaa guddaa. Kana yoo jedhu namoonni qur'aana barsiiftan kalaama rabbii barattanii qur'aana rabbii barsiiftan irra caalaa hojiidhaa irra caalaa dalagaadhaa dalaguu keessan asumaan hubattanii barsiisa qur'aanaa itti fufuu namoonni barattanillee irra caalaa haasawa rabbii qur'aana baratuu keessan hubattanii barnoota diinii islaamaa qur'aanaa addaan kutuu dhabdanii itti fufuu isiniin jedha. ከኒች ቀጠል ደግሞ ቁርአን ዙሪያ ዮይ ደረጀት ቴሱ ሰክቢ የም ቁርአና ቀራሲሾ መኑ በዚች ዓለም ወይም ደግሞ ዱንያ አሌኒ ኢሴን ቂጠመኖ መኑ ዮባ ደረጀስ አባ ቅያማ በሪሃ ደረጀስ አባ ይኮተኔ ቁርአና ቀረኢ ቀራሲሰኖ መኑ ከኒች ኡሪሴኖቼ ቀጥላችሁ ቀራሲሱ ገባ ነው ኪኔ ስለዚህ ኩን ደረጃት አባይ ኮተኔ ቀረኤ ማኑ ቀረኤንቲ ማኑ ደሞ ሆሱ ቀረኢ ቀራሲሰኖ መና አስይቴን ዱዓ አሰቅየ የኖ ዱሪያን ይጣቀማ ኢንሻአላህ dhaamsi irraa booda tanaan dhaamee asirraa ittiin bu'u abbootiin keenna warri ilmaan keessan diinii barsiifataa jirtan qur'aana qaraasifataa jirtan qur'aanni Jalqaba ilmiiti, jalqaba beekumsaati. Namoonni Qur'aana qara'an daangaa yookaahu ilmii baratanii waan itti gayanii miti. Seensa jiran. Seensa jiran. Qur'aanni Rabbii maslaalii ilmi ittiin oliin bayan malee maslaalii koranii gubbaa san irra hin jiran. Alfaaza Qur'aanaa reef baru jiran. Barnoota ilmaan keessanii ka har'a bahee akkanatti fuuldura keessan taa'ee isin gammachiise kana waan qaraatii geeffatan seetanii asitti akka hin kunne, Qur'aana warroota fixan, warroota Qur'aana qara'anii fixan, irra deebi'anii fixan, haffazanii qomaan jedhan gara ilmii hadiisaatti ceesisuu amaanaa Rabbii isin gaafannaa jecha. Sababni isaa maali yoo jettan, ijoollee barsiisan kana, warroota Qur'aana barsiisan, Qur'aana baratanii waan geeffatan sehanii namoonni baay'een Qur'aana irraa gara galuu argina. Ijoolleen hedduu Qur'aana irraa gara galtee ka fassaqxu argina, ka ibaadaa gattu argina, ka haadha abba jallattu argina. Daangaa jalqaba jiran malee hoongan geenne, mi'aa Qur'aanaa kana lafzii qara'an malee hin beeyne. Ijoollee teessan ta Qur'aana barsiifattanii isinii buufte gara ilmiitti, gara hadiisaatti, gara ma'anaa Qur'aanaa hiikuutti deemanii akka baratan isin gaafannaa, ijoollee kana karatti akka hin kunne isiniin jedha. Osoo annakkati hoosu Qur'aana haffaje, Qur'aana xoofe yitee mini adda fanqalsitee no. Bannaatti networkiin hojjetu, hojiirra jira, si bilbila, networkiin hojjetu. Annaka shokkitaara xundoommi lallitaayi munaafiqaa daansee adda alapheennoo beechoon dagamtaa sila kiikkanniya hoosukin teesu Qur'aana xooffoo ilmi gabala iillitin ba'a tochiinitiyooyi gana hadiisi adda kitaaba qara'oo adda qaxxalteeni mini masiteenun'aani higishee እንጂ mini adda fanqaltaga ወይም ደግሞ ንግዲ ዙሪያ ዱንያ አዳ ፈንቀልቱንካ ሀደራ አማና የኖት። Xumura irratti du'aa'iidhaan xumuraa.